Rakkoo har'aa taa'isi keessummeessa na bira. Yaa yaa daawwitii firaa firiyaa mara. Si keessatti namayyuu daawwachaa jira. Yaa yaa daawwitii firaa firiyaa mara. Si keessatti namayyuu daawwachaa jira. Gaafa haalee bal'oo hundaaf nu si jira. Abshirii kijiba kishanaa guutanii. Arra rabbiin dhumnaani fira biyyaa kaneena jaalataa meesoo seenanii. Galte dubbini meeqarree qadaadii jee gorbadaani meeqarree qadaadii jee gorbadaani yeroo bal'oo keessa turumbaan jaalalaa hundaara afuufama haalli jijjiiramaan achi buutee dhabnee irra guddaana. Barnoota irraa argamne sinni rakkoo cimaa baga dhuftee rakkoo kijibduu fi sobduu sagaltootu namaa dhugaan hundaaf dhalaanii kijibni immoo. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakaatu. Ashamaa ashamaa obboleewwan tiyyaa jirra jirtu, akkam jirtu? Nagaan, fayyaan, badhaadhinni, milkaa'inni iddoo isin jirtan maratti isin bira naafaa jiraatu isin jecha. Ani Sa'aaduudha. Sa'aaduun keessanii taphattee samoonni kana viidiyoo poostii godhaan jirtu. Isin hoo eessa jirta jettanii nan barbaaddanii, anillee dhufee hunoo dhufee jira. Egaa daawwattootaa fi kabajamtoota kiyya, akkam jirtu? Nagaa fayyaa keessanii? Alhamdulillahi rabbil alamin. Bara bara namaa gamte jedhanii dabranii, bara namatti tolte ol jedhanii jettee Oromooni. Jiruuf jireenya hundumaa jala gad jedhanii, jala dabranii, ol jedhanii gaafa dubbatanillee ni dhufa jechuudha. Kanaaf haaluma jiruuf jireenyaatii kan addaan banneef isin jechuu barbaadeeti. Haala jiruuf jireenyaa biizii taataa, wanta hojjettu fi kan dhiistu walii wallaaltaa. Yeroo baay'ee kan biyya ormaa keessaan dubbatamu jechuudha. Egaa daawwattootaa fi kabajamtoota keenya, yeroo irraa yerootti mootuu isin argu, isin wal argu, isin faana wal argu nan barbaada jechuudha. Egaa akkasumas wanni ani isinitti dhaamadhu, viidiyoo like, subscribe, share godhuudhaan wanta gaggarii naaf qoodaa isiniin jedha. Illee wanta beekurraa isiniif qoodaa, isinillee waan beektanirraa naaf qoodaan affeerraa kiyya kan yeroo hundumaati. Egaa daawwattoota fi kabajamtoota kiyya, mata dureen kiyya illee kanarraa jechuudha. Turtii waggaa hedduu duraa namni rakkatee badee baqee waan tokkotti ni baha jechuudha. Kan wajjin mari'an, kan wajjin hiikanna jedheeti kan dhufe. Maaliif bu'aa fi bahii keessa jirruu fi kan keessa dabarre keessatti wantoota keessaa barannu guyyaa guyyaadhaan dhaabbannee ilaaluutu gaariidha jira. Guyyaan kunis ni darba, kakalellee dabre, kan guyyaa irraa kunis ni dabraa jenneeti dhaabbannee waliin ilaalla jedheeti kan yaada kana haasa'uu barbaadeef jechuudha. Kanaaf namoota mudannoo garaagaraa qaban, namoota gufuun garaagaraa dhoofte, gizee dhaabbatte waa dhageeffattu irraa waa barannaa, irraa waa qayyabanna jedheeti yaada jechuudha akka yaada sammuu kiyyaatti. Egaa daawwattootaa fi kabajamtoota kiyyaa, yeroo hundumaa viidiyoo tiyya qulqulluu isiniif qabadhee dhufuu barbaada waan ta'eef, kanaaf of duubatti harkifadhee karaa biraatirra illee fudhadhee viidiyoo dhufuun na jibbisiisee jechuudha. Tiyyallee osoo haalli naaf mijaa'e akkanumatti taa'ee isin wajjin taphachuu barbaada waan ta'eef, isin like, subscribe, share godhuudhaan viidiyoo hanga xumuraa daawwadhaa isiniin jedha. Egaa viidiyoon hanga xumuraa kiyya kan qabadhee dhufee, akkuma isin argaa jirtan cinaa kiyya kanatti wanta tokkoon kaa'a jechuudha. Wantoota kanneen waliin daawwanne jechuudha. Sababni isaa maaliifi nama mudannoo garaagaraa mudatee, rakkoon garaagaraa isa qabatee, kan immootu ilmi namaa akka maraataatti, akka immootu nama fayyaa hin qabnetti ilaalu tokko ni jira jechuudha. Kanaaf wanta jiru kana namni amma fakkeenyaaf nama tokko waan inni keessa dabree bakka san ga'e hin beekanii. Waan inni keessa jiru haala jiru jireenya isaa hin beekanii asuma ta'anii waan maraataa jedhuun jechuudha. Maraataa maraataa jedhuun jechuudha. Waan inni maraateef, waan inni rakkateef hin beekan jechuudha. Tokko qabsoo saba isaatii fi lama tokko qabsoo jiruu isaatii fi tokko waanuma cinqii addunyaa keessatti yookaan cinqii mana isaa keessatti itti dhuftee fi cinqame jechuudha. Maraataa fakkaata malee ilmi namaa hundinuu nagaa ta'eetuma dhalate jechuudha. Egaa turtii waggoota hedduu booddee nama kana kan waa hundumaa muuxatee dabare kana gizee agartu, inni akkuma argite sanitti, akkuma argine sanitti jechuudha, akkuma arginu kanatti inni kun, namni kuni akkanuma nagaa kanaan as gahee jettee qalbiin nama yaaddi jechuudha. Kanaaf nutilleen laata maal keessa akka dabarru, maal keessa akka itti achi dhufnu ka fuuldura keenna hin beeknu. Kan nu duubaratti dabre sanirraa mootu waa barachaa, waa barachaa deemna. Namoota akkasii mootu kan mudannoon garagaraa, rakkoon garagaraa isa qunname, rakkoorraa waa baranna jechuudha. Kanaaf rakkoo keessatti waan hafan ishinitti fakkaatame rakkoo keessatti hin hafan. Rakkoo keessaa bahee, namni rakkoo keessaa bahee of duubatti rakkoo san ilaalee gaafni dubbatu ni dhufa jechuudha. Kanaaf wanta hojjennuu fi wanta yaadnuu fi wanta dubbannu kamuu keessattuu yaada kana bareechifnee itti fayyadamuun gaariidha isiniin jedha, daawwattoota fi kabajamtoota kiyyaa. Egaa viidiyoo tana daawwannaa. Viidiyoon tun maalirraa qayyabannaa, maalirraa? Yaa Rabbi gooftaa keessatti daawwatanii jiran. Nagaan tura. Viidiyoo kanas ni waraabe. Qabsiiseetiin bar addunyaa tanarraa galeetii ture. ከዓለም ራሴን ሪሙቭ አድርጌ ነበረ በማይሆን ነገር ገብቼ። የዛሬ 22 ዓመት ኦሮሚያን ነፃ አወጣለሁ ብዬ ተሳስቼ በደንብ ሳላስብበት ኤርትራ በመግባትና ወላሂ ወቢላሂ ሞት አጠገብ፣ መቃብር አጠገብ ደርሼ መጣሁ። እንዳው ያኔ ቢሞት ማን ወደኋላ አስታውሶ ያስታውሰኝ ነበረ? ወይኔ ወይኔ baraniin kuni yeroo baay'ee waa'ee Eertiraa kanan kaasa, waa'ee dogongora tana dura hojii hojjetee beesaniin kaasa. Beekta, namni baay'ee kana maaliif inni irraanfanne dhiifne naan jedha. No, wantichaatu waan asii irraanfachuu dandeessu bakka inni irraa dhufeen beeka. Asoon gaafa san du'e yoo eenyuun na yaadate bara ammaa kana laata. Dhibbooda yaadate kasaara bakka du'a yeroo meeqan du'e fayye. Dabaran Yeah. yaadachuun Garuu xiqqoo xiqqoo seenaa dandeesse. Waan galata hin qabne bakka inuu jedhanii namni maraataa naan jedhan, maraataa. Look, asoo si ta'e illee sanumaa bara. So waan akkanaa kanaaf zappingoo pigaagoon gootichi addunyaa ha addunyaa fakkeenya ta'e Oromoo bira kutee, Itoophiyaa bira kutee, Afrikaa bira kutee, for in warriit sadarkaa nama addunyaa tana seenaa qabu keessaa nama shan keessatti lakkaa'ame. Nama kanaatitu ammallee sichi bakka nuti deemu hin geenye, amma waan xiqqoon naafe, waan xiqqoo, but Aboo Rabbi si garuu obsa fedhila. Rabbi si haa geessu. Obsa barbaachisaa. Chaako. Binkoo, dhageeffadhu, wanta kaan siima. Binkoo, dhageeffadhu, wanta kaan siima. Doonii irra horteeti dooniin san nama hedduun komboltee si bichaa as baaste jechuu kun dhugaa moo kijiba? Mee nuu himi. Googilii seen ilaali, maa rakkata, maqaa kiyya Mahammad Adam Ogaa jettee googilii appilikeeshinii googilii achi seen ilaali. Maqaa kana kunoo kana ilaali, seenaa kiyya guutuu jira. Mahammad Adam Ogaa bakka itti dhalate, seenaa isaa, waan keessa darbe, akkaataa itti ilaali. Faranjiin baase googilii irra taraan lammata namni googilii irra baanaan amata gadaa achuma irra ilmoo xiyyaa ittiin naan boonaa baran amata 15 irraa 17 irraa ilmoo xiyyaa abbaan kiyya dur kana keessa turee bar jettee daran ana daran seenaa dalaguudhaaf kaka'umsa gooti. Yoo abbaan ilmoo abbaan dadhabaa ta'e hamilee caba deemtee bakka yaadde hin geessu. Garuu yoo wanni goo ilaal gootummaan takka isii booda jiraatte Abshir, abshir. akkasii jechuudha. Amala asirratti. Namni baay'ee fi fakkeenya ta'e Hayyee. hasammuu qabu. Gaa namni maraa taa'ee Maaltu si tuffatee carraa maraate? kanatti Nam tokko fayyadamuu yoo dhiise dantaa isaati. Namni miidiyaa kanarra maraataa siin ji'anaa fuula gadi No, deebisee ati argata. Dhiisi nurraa. Waraatummaan isalleeti. Ila googilii isheen ilaali. Namni Afrikaa keessa silaa jiraatee yaadaan maraata. Biyya Faransaay jannata addunyaa Awurooppaa dhufee ni maraata bar namni kun sammuu. Dhageeffadhu siif hima. Namni hundinuu rahaa ta'ee biyya namaan dhufne. Namni hundinuu rahaa ta'ee biyya namaan dhufne. Hundinuu Ila cinqisa googilii ilaali. rakkatee biyya namaa dhufe. Fuula maqaa kana googilii isheen ilaaliiti. So awaanis hin jedhu. Akkasii jechuudha nama addunyaa tana xiinxalaa siyaasaati. Xiinxalaa haala jireenya uummata addunyaa kanaa si galee. Ana amma wanta hamaa tureef waan kanarraan si hibaa jira malee. Ani miskiinni namni huccuu jijjiirraa hin qabne teessaafu rakkoo Afrikaa keessa bar namni kun akka tasaa carraa rabbi jiraachisaa jira. So namni Ay kun wallahi amma laazim waan dhugaa fedhinaan jedhan nama saniif mufatuu miti. ba'a. Titisni namarra qubate jedhanii Dhugaa. dhawaanii maaliif nama nan geenye? Gootummaan isan caala. Ayya. Hayyummaan isan caala. Gootummaan ta'e googilirra baate. Hayyi. Gaddeebi'ee namni kanaa kun jechuun bar Maashaa. gaddeebi'ee daa'ima wajji hora falaaquu jechuu bar. Namni gootummaa hangasii qabu hayyi. Gaddeebi'ee jechoota nama tokko tokkooti yoo bilee cabee akka inni nu gootummaa hin qabu jechuudha. Sigalee miqashiyee Maashaa. Akka ajaa'ibaatti dhugaa baanta wallahi jawaaba kanarratti. Sa binkii jaalalaa. Kanumaafuu jecha Oromoo irra laaltee mataa hin dhukkubsinaa. Yaa Rakkoo har'aa taa'isi keessu beessa na bira. Yaa yaa daawwitii bira biriyaa mara. Si keessatti namayyuu daawwachaa jira. Yaa yaa daawwitii bira biriyaa mara. Si keessatti namayyuu daawwachaa jira. Gaafa kalee bal'oo hundaaf si jira. Abshirii kijibaa kishanaa guutanii. Yeroo bal'oo keessa turumbaan jaalalaa hundaara fuufama. Haalli jijjiiramaan achi buutee dhabnee irra guddaana. Barnoota irraa argamne sinni rakkoo cimaa. Daga dhuftee rakkoo kijibduu fi sabduu saaxiltootu namaa. Dhugaan hundaaf dalaanii kijibni immoo Assalaamu alaikum warahmatullahi.